Si kadhachuu akka dandeenyu ati nu gargaare. Mootii Israa'el, Waaqa nagaa, maqaa Yesuus Kiristoos ammaa sirra deebi'een si kadhadha, yaa Waaqayyo, nagaan saba keenyaaf haa ta'u. Nagaan saba Oromootiif haa ta'u. Gooftaa, maqaa Yesuus Kiristoos amma si kadhanna. Warri hidhaman hundumti isaanii haa hiikamanii. Afaan saba kanaa wali haa galu. Warri aangoo irra jiru ka saba miidhaa jiru, maqaa Yesuus Kiristoositiin namni saba Oromoof hin taane karaa irraa haa goru. Amma si kadhanna, yaa Waaqayyo Gooftaa, diinni karaa garaagaraatiin saba kana tiiqaa jiru, saba kana nyaachaa jiru, du'aa isarra fidaa jiru, maqaa Yesuus Kiristoositiin sammuu isaatti deebi'ee, yaa Waaqayyo, sodaa kan ta'e keessa ta'e si waamachuu akka danda'u gargaare. Gooftaa, kanan goota ulfaa nagaan irraa hafaan saba kanaaf haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Yeroo hafe nurraa fudhadhu. Karaa nu baanee gallu hunduma nu wajjin ta'e. Maqaan kan kee haa eebbifamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin, ameen. Jirtu, jirtu, Oromoo jirtu, saba koo jirtu, jirtu. Salaataa jirani. Salaatanii kaan xumuran. Salaata.